Oromia ishee garaan qulqulluu akka bishaan taliilaa lafa magaristuu farardaawwan biqilaa dachee uumaan faayamte naannoo magaristuu badhaatu uumamaa Oromiyaa lalistuu qabeenyaan duroomtuudha uumaan qabdu girruu goototaanis guutuu sodaan qabdu girruu hiriiranii argamu tiskoonni biyyattii baarraa jalqabee hangaalee dhiyaatti qeensi boon guutuudha miidhagina qabdi eenyumatti baate sabboonummaa dhabdi madda waan hundaati hundaan guutuu taatee ni ifti dacheen Oromiyaa akka biiftuu baate qabeenyaanis guutuu maal dhabderee homaa kuduraa muduraa yoo barbaadde coomaa madda burqaa gaariif faraawwan beekamtuu dachee magaristuu booriif abdatamtu dachee duudhaaf seenaa dachee warra gadaa lafa seenaa qabdu kalaqxuuwwan aadaa jooraa madaksitaa isa galma hin qabne harka isaa qabda akka inni gufatee iddoo malee hin cabne dadhabaadhaaf mana jaarta kunuu aadaa keedha oromoon arjaadha oromiyyuu sii jedha oromiyaan lafa seenaa biyya aadaaf duudhaa sabaa dachee maraan guutuu taate situ wal buuda qaba dachee safuu qabuu fi qee hayyoota kumaa danuudha arjoomni keessa faran qabu dhumaa gara lafa kee dhufee homtuun beeku rakkatee lammii isaas gadhiisee jooraan sitti baqate harka guuttee safartaa homaan beektu waakii waanta dabaa hojjettee sitti murtaa'u yakkii hundumaaf hundaa taatee si'uma keessa oolee si'uma keessatti dhiyaa homaa rakkina hin qabdu roorroo malee Oromiyaa.